Atille kasuma maal qabda itti gaafata. Habibi ani dhiira inni gaafachuu danda'a. Inni dhiira waan ta'eef gaafachuu danda'a. Dubartiin yoo qabaadhellee isuma fide waan ta'eef na gaafachuu hin danda'u. Waa taappeedha. Yaani ati bari yaani nama sin gaafannee iyyuu itti dhiyaataan jirtu barati. Ammaan irraa godhan habibi karaa soqee dhabeen jirtu. Tunniin ta'an birri soddomaan surree godhattee deemtu fiiccatu as keessa guute. Laala mee uffata yaani uffata madaalti makiina mootummaa irraa aayidii dhattee fudhatti makiina duwwaa akka olii gadu kakee duwwaa makiina olii gadu qoraafti anta inni maal irraa gabu. Dhageetta ina kuroo kana barkaati mana barkaan jedhamu. Ani neeru hirrakkati naanaa irra xalabatee neeru hirrakkati naanaa neeru. Ani neeru. Taptam godha guys. Habibi akkalee masgiida warra keenyaa ka gaxariitti galee walla du'aayii godhadha duniyaa kana walitti qaqqabadhe yoo dulloomee marma birri herreguu wallaale. Asii galee masgiida Itoophiyaatti musaafii asii bitadhee waan qabu bulee achi sadaqadhee taa'ee rabbi kee kadhadha. Amma soora amma itti hin dhaga'amu bari ishee amma itti hin dhaga'amu dhiisa amma yaani amma waan qabsarra jirtu yaani waa takka itti dhaga'amuu dhabuu danda'a. Laakiin aduma ooltee bultuun hiriyyoonni isii heerumanii biraa saabatanii itti dhaga'amaa. Injira amma saabatan maannaa godhaa heerumte saabatan. Maannaa anaaf heerumte ofiif heerumte. An daa'iman qabaa. Qabeenya kana horattee. An daa'iman qaba daa'iman. Wallaalummaa qabaattellee du'aayii goonaaf jedhu du'aayii goonaaf. Wallahi itti mana jagasi soora haati ishii amma haadha abbaan ishii yooma heerumteedhanii eegan haadha abbaan ishii adda isiin biyya dawwaltuun alii maal yaaddaree yoom heerumte jedhan guyyaa gaafatan. Daa'ima tokkoon qaba dhiira tokkoon qaba intala tokkoon qaba achi caala maal godha qarbii fidaa tokkocha isaa heerume shari'aa rabbiitii heerume hiike intaaram. Daa'ima qabda. Akka dhageenyetti akka maatii ishee dhageenyetti isobdi durbummaan biyyaa baate akka maatii ishee dhageenyetti durbummaan biyyaa baate. Obboleessa kiyyaatu kiyya. Kalli walli mannaa godhu. Lama qabaa inni nu kiyyatu nu. Sanuma guddisaa. Wallaahi. Mucaa deemi waa cuuffadhu. Halima dhugatti kan somne san ka rabbii sitti beeku san ka dhugatti rabbii sitti beeku san ati urmii meeqa. Wanta daa'imman Diddamii torba mootii jan ta'u bayi abboo fagaadheera wallahi. Urmii fagaadheera. Achi hin ga'u moontar. Hin beeku urmii. Takkaasi adabee beekaa? Aluma sana baandi godhee malee balaa buute. Abboora bisotaa dhugattee kaagartee takka illee of jalaa qabu. Kama takka illee of jalaa qabu ta'eeru. Arbitte nama waan siidhaan warra kama daa'ima ganaa areedan baasne daa'ima inni daa'ima ati koo yaani arrii baasti rifeensa keessa nuti bulistee rifeensi kee arrii qaba. Baga baase maa rakkata heeruma kiyyaaf akkanumatti ta'an jaalattanii jibbitanii hin heerumu maa heerumu. Yaani isaan maa fuudhettarree yaani inni ganaa daa'ima. Kali to amin jadi apa tu ayi guna abom peti tan olte puni rabbi jar sahiruf amin jadi. Wallahi. Karaa sheettolee gurguddaa ka kaayiroo jiru sunu godhee dadhabe. Jigi qoonto ne miti. Sheettichi kaayiroo jiru hin dadhabe ati reeffi gala osoo namoota nama maaltu sin ga'e nama arrasitan waan fete haasoitu. Taaptaap godhaa. Akka saasarii ulla. Xixiqqoo jettee bariyaanii nama gartee lafan buutu lafa irra buuti malee abboon dubbatte. Xixiqqoo dha'ee namni daffara jalaan dhufe natti abarreessu walla gadi sin dhaqee ka'ee irra yaasaan. Dullaa jaalatti dulloonni. Shelleen jaalattu malee. Wallahi koottaa garan. Nama jalatti nama arrabsuu maafi faayida. Kaam. Isi argaa jirta. Halima dhumni isiin bareedu. Jaarsa tortoraa isaatti yoo isin hin heerumin amma akkana dhiira. Heerumu tortoraallee miti inshallah tortora heerumuu irra qasan billa galee masgida keenya keessatti hidhadha achitti. Hin heerumu du'ee bada malee. Dudu'aa kanneen itti hin heerumu.
مراتني لبو أكن أنما فلاتني توكلت على ربي الله نقدر. دي والله رب أصابر هذا سيفو يو أنا ملي أتلا توكلتوي لا لا فلاتو سونغو يا لمن دولا غافي دي دا غافة سون غافي كبادي دا أجمان دم جرس بديسا كانسري كوراني كبيران لدو والله Yooki kabiraa kan dhufu sun yooki foolii afaanii qabaa yooki foolii qabaa yooki hin bareedu yooki hin bushaayaa yooki makiinaa isaatti xurooftuudha yooki istaagii qabu. Kiisingii gootee laaltamoo? Kan dhufuun taa'ee qammastee laaltamoo? Qammastee laalta kasi qammastee laalta. Wallahi waan hunda agarte waan hunda dhugaa rabbi. Handura singiliis yaa. Lubbu akkam akka ta'e beeyta maal akka ta'e beeyta. Wallah dhiirti ani hin fedhu jirtu. Abiibaan akkaawunti na gaafatti. Amma reefu waan haa ifte isiin amma lafan jirtu beeytee torbaanin bakka hin jiraami dhiirri. heeruma hiike maal rakkattan እናንተ ምን አገባችሁ torbaanin marataa walitti dhiira haa qayyaru dhufuun daayuu qammastee argite cheek goote waa ija qabaa biralluuf jaarsa namaan tuqu maal jette sila tokko higsee hojiitu jira oo'ee ture ani heerumu wallahi qalbii miin heerumaan anaaf hin rakkatina heerumu kaayyoon qabdu kaa kaayoo dhabaaf as taa'arami kaayoon qabu kaayoo dhabaaf asitti gabbatti hin qabu narraa dhumataa arti kaayoon qabuumi hin qabu osoo kaasuu filannoon baay'isin haluu filannoon baay'isin maaliif beeytaa wallah waan hin beeku haadha siifuu diqqeenuma kiyyarraa yoo warri keenya diqqoo ka akkana tookii surree busheessa yookii garaa busheessa yookii fuula busheessa yookii afaasaa kana busheessa osoo akkana ta'u diqqeen numarraa na baratte wallahi diqqeen numarraa amma miti biyyumatti akkana jiraan garuu wanni gochuu qabdaati waan hin jiraa miti re onnee kee kana kar tokko murteeffattee murteessee dadhabe yoo ankaroorsee amma kanarra qalbiin na buute dhee ankaroorsee dhiisu mudannuma an jibbo irra arga wama ani feena wayii arga achumaan bakka dileetii godha wallahi gisibsan gaggaba bilooki godha latti diimu gisee nama waasi godhe wallahi nagaya miti wallahi gisee ni naada waluuf na soko an bilooki jala jira ka biyya kana jiru dukaan fadhu feena gaafata lakki naan taane sanumaa dhiise gadaan jechuun nama tokko lama moo namuma mara si jibbisiisa wallahi billahi amala wallahi nama dhageeffadha dhugaa dulitti himaa qasamudha dhugaa suni amala ijoollee daa'imman dhugaa dabarnamni tokko wallahi wallahi amma dhugaa masini hima amma dhageeffadhu kan hime ka'ee dee'ina amma namni dhugaa dubbachuudhaaf namni gammachuma kiyya hawwuudhaaf namni hiriyoonni kee kagisee duraanii ammallee hiriyoonni kee ka ammallee waan gaarii manaa hawwa ilmi namaa kun wallahi namni marti naa hawwa heeruma kana waan ani beeku namni na dhiyaatellee dhiirrillee dubartiinillee na gorsiti waa'ee bultii kanarratti garuu naaf hin sakka'u yoo ani bakka naa ta'a jedhee namni sun murteesse yoo wamantaana wayirra arga yoo idammoo yaada akka an fedhu san naan ta'u yoo idammoo wanta ani irraa barbaadu san namni sun irraa argamu hin fakkaatu akkasumatti yoo ana malaalee intaa jedhu tokko dhufee maan naan jedha suuqiin teetii maqaa keetiin jirti naan jedha takka kiyyaa miti fayyadaan ammallee yoo kiyyaa miti jedhe guyyaa lama osoo naan dawwali oolu achuma bilookii godha yoo suuqiin kiyya jedhe wallahi bar sitti mana maalii maan jedhini qabucaa dubbadhee kaanatti dubbadhee kaanatti dubbadhee kaanatti sila neetworkiin na baasee mi jara bira anaa miti isaa ka daa'ima sitti fakkaate anaa miti sirreessi bakka san sirreessi yookaan waliin dhiisnu haliima bakka san sirreessi. Sila maa natti mul'anne jarri natti mul'atanu bar
Zohaleen. Namni maashaara. Namulachuu diddanii bar namulachuu diddanii. Uummanni wal milqaara sooraa deebisaaf. Sooraa eenyuun baate? No, namulachuu Laayibii marraa ba'e moo? Laa hin jira kun ola ergataara si. Garaa qaba. Anillee itti ergee jira. Maaba. Maaltu si milisa sin mataa kana didaara mataa inni asiin buraa burree godhe kana didaara siitofi. Laa sanii. Wallahi dhugama. Ati dubbii dhugaa himi kaa. Himi kaa himi. Wallahi dhugama godha. Amma yoo namni amma fakkeenyaaf heerumii maatiin kiyyallee hiriyyoon kiyyallee obboleeyyan kiyyallee heerumii kana naa hawwiti garuu naan tasakka'u. Ani maal inni rakkoo kee beektanii diqqeenuma kiyyarraa birriin guutame sammuun kee waan biraatiif itti qasan rakkina biraan qabu. Sammuun kiyya guutuun birriin borsaa kee keessa jiraannan akka barbaade gammadee jiraadhee olee gala. Yoo birriin borsaa kee keessa gad ijaafotti na baay'achuu dinde annama dubbisu. Taanaa malee gosoota daanjirtii salaamtas hin deebisu. Bilbilan kaasan. Gaafa ayyiriin hin jirre an bilbila nama laan kaasu. Namni dammoo akkasitti. Wallahi rakkoodha wallahi diqqeen irraa birrii barachuudha. Isi warri shamaraa kolfaa nuti warri dhiiraa garuu waan akkana kanatti kolfa. Wallahi dhugama bar kolfaan jiru siirasiidha qasab billahi. Duruma wallahi birrii jaaladhaan diqqeenuma kiyyarraa diqqeenumarra. Anoo ayi gaafa ayyiriin hin jirre habiibi osoo maazerii miti abbaan fedhee dawwaleen kaasu. Gaafa ayyiriin jiru nama kamiin waliin kolfee taphadhee haasaa. Kanaaf dammoo namni akkasin naa ishin jedhu ka gaafa ayyiriin jiru taa'ii gaaf kana. Tokko maal jedha beektaasi? Hiyyeessi si fuudhuu hin danda'u baqqaasi jedhaa jira. Hiyyeessa maal godhan habiibi a'uuzu billaa lasi akkaaraa osoo birrii tana laala akkana hafe. Osoo bakka qabeenyaa tana sokku. Wallahi dhugaa jedhe kasaa billahi. Wallahi rakkoon jiru kanuma malee rakkina biraan qabu. Nurraa ta'a. An dhugaa rabbii Qabdi kaalee. habiibti rakkoo itti yaadiiti jechuun bultii jechuun qoosaa miti beeyta dirqama wanta hunne irraa namaaf eeyyamamu ta'uu qaba. Namni waan irratti dabalata. Yoo akka fakki dhugamaa bari yoo ani itti haasa'u yookiin isatu amalli kiyya bin ta'uuf anama sa'aatii baay'ee gisin ammaa miti duruyyuu laayifii Harkaa deebee booda. tiitokii irraan gurguradhaa Thank you, maaltu bisa suuqiin hin jirreeyyu. Namni dhiirri sa'aatii barbaade sitti haasa'uu barbaada sa'aatii barbaade si dawwaluu barbaada namni aan akkasitti hin danda'amu sa'aatii itti haasa'u qabu. Jireenyi kiyyaan jiraadhu ani akka namaa kana gad jedhee jiraachuu hin barbaadu. Jireenyuma kee xiqqeena kiyyarraa xaaradhee uf ta'ee jiraachuu barbaadaan. Namni dammoo akka hin barbaadu san hin ta'u. An dammoo birrii dhabuurra ani jaarsa san dhabuu naa wayya dalagadhee birrii yoo qabaadhe namni kamuu na jaalata. Kanaaf dammoo akkasin naa tasaakkamu. Laala sanii miti. Jaarsadhalee rabbi sin Osoo birrii dhabsiisini. birrii. Miila qabdee rabbi Osoo sin birrii dhabsiisini. birrii Garuu jechuun. immoo agartee bakka yeroo hunda sii dawwalu sani kuni jechuun faayidaa qabu waan. Habiibi Nata agarsiif hima.